biraatti ce'uudhaaf fedhiin jiru guyyaarraa guyyaatti Obbo Jowaar Mohaammed guyyaa har'aan tanaa BBC Afaan Oromoo wajjin afdeebii gaafii fi deebii godhuudhaan waa'ee poolitikaa Itiyoophiyaatii fi waa'ee fuulduraatiif waa'ee kitaaba isaa gubbatti waa hedduu haasa'ee wajjin haa dhaggeeffannu. Ana qofa osoo hin ta'in warri dhageettii qabu hundumtuu nagaa kana buusuudhaaf dirqama guddaa kan qabu gahee guddaa kan qabu kan riichisaa jirus mootummaa ta'eef mootummaadhaaf dhiibbaa godhuun barbaachisaa jee waan yaadeef gara sana deemine. Kanuma wal qabate tarii bakka amma jiru Naayiroobiidha. BBC Naayiroobii Keeniyaadha jira. Jireenyi keessa erga yeroo dhiyootes Keeniyaa ta'eera. Maalii fi amma dhaggeeffattoonni keenya kana nu gaafadha jedhanii irra deddeebiidhaan nu barreessu. Jireenya bakka jirta amaaf Keeniyaa fudhattee kan hojjetu Itoophiyaa seentu reeffa kee qofatu baay'ee Itoophiyaa jettee turte. Ana mallee jiraatu Itoophiyaati. Itoophiyaan jiraadha garuu Keeniyaa irraa hojjedha. Keeniyaan biyya bareedduudha. Biyya hojiin baay'ee irratti godhamuu danda'u jiddu gala dippiloomaasii naannoo kana taatee Finfinnee turistee deemaa jirti. Hojiin kiyya immoo hojii kana waan hojii dhuunfaa kiyya hojii hariiroo addunyaatiin international relation wal qabatu waan ta'eef Finfinnee caalaa asitti sochiin irra mijata kanaaf hin as jira malee baqadheetti miti. Yeroo yeroon jiran akkas Finfinnee deddeebi'a maatiin keessa jiru malee baqadheetti miti. Kana dubboo Baqqalaa Garbaan nageenya kiyyaaf na yaadda jedhanii Ameerikaatti kan eegasee walgaltummaa gaafachuu isaanii fagudaniiru. Tarii rakkoo yaaddoo nageenyaa qabdaati. Yaaddoo nageenyaa nama dulloome. Kana caalaatti na hidhanii kana booda tuuma yoon du'e waan gaabbii guddaa irraan qabu sanii nagalche. Dhugaadhaa akka dhaabayeen gaaf tokko gara irreecha hoggan deemu eegumsa guddaa uumanii ijoolleen eegdus gara waggaa tokko hidhan. San booda waahillan paartii keessa wajjin jirruuf manguddoota biyyaanis mari'annee biyya san keessatti yaaliin gaafsan godhan deebisanii jeequmsa galchuudhaaf. Akkuma isin jee yeroo hidhaa ba'etti sababa kiyyaan rakkoon biyya sanitti akka deebi'uun barbaanne. Kanaaf gama Naayiroobii socho'uun hojii kiyyaafillee akka irra wayyaa asitti sosocho'ee namoota arguu hin danda'a. Finfinneetti sosocho'ee nama arguun baay'ee ulfaataa ture. Kanaaf hojii kiyyaaf akkasumas immoo sababa kiyyaan rakkoon biraa kan uumne jechuun biyya kana filadhe jechuudha. Gam siyaasaa yoo deebinee wanni atetteeriif wanni dubbachuu jalqabee fi dhiibbaa siyaasaa uumuu fi rakkoon Oromiyaa keessa jirtu mootummaan fakkeessuu malee marii araara kana fedhii isaa buusuu akka hin qabne dubbatte. Fakkeenyaaf Oromiyaa keessatti rakkoon guddoon jirtu mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo jidduutti. Dhiyeen kan kati barreessitee kan fedhii hin qabne mootummaa malee waraana bilisummaa Oromootiiniti jette. Qabee kun lamaan akka waliin dhageen akka daariin buune maaltu danqa? Garaagarummaa qaban turanii marsaalee lamaan Tanzaaniyaatti godhamee hordofaan ture. Qaaman akka namni jedhu achiin turre garuu haala mijeessuu keessan ture. Wal shakkii fi wal hubannaa dhabuun gamalachuun jira. Dhiyeenya kana garuu marsaa sadaffaa akka godhamuuf yaaliin dippiloomaatota bal'aan godhamaa ture. Yaalii san kan dide waraana bilisummaa Oromooti miti. Kun mootummaadha. Sobuun hin barbaachisu jechuudha. Dhugaadha sossobnee maal goonee araarsuudhaaf hin yaalamaa. Yeroo ammaa garuu hin barbaachisu waraanaan cabsinaa gariin harka kennee nutti galaa jira. Kaan ni cabsina jee kan marii araaraa hin barbaadu hojii mootummaa Itoophiyaati. Kun waan dhoofamuu qabu miti jechuudha. Maaliif irra qaqqabaa yoo deemnu taate fafakkeessan akkasii sun inumaa humna itti horaa dhokachaa akka deeman godhaa jira. Kana isaa jiru san qofa osoo hin ta'in naannoo Amaaraatti illee humnoonni naannoo Amaaraa araaraaf qophii qabnaa jedhan. Ani yaadattan barreesseen ture humnoonni naannoo Amaaraa araaraaf qophii ta'uu qabu jennee dhiibbaa yeroo goonutti dippiloomaatonni dhaqanii yeroo gaafatan toleedha isaan. Kan duuba deebi'ee chirchaaruudhaan tokko tokkoon keessaa bitachuu barbaadu ka araara dhugaadhaatiif gattaa'uun barbaade mootummaadha. Mootummaan amma jiru waan barbaadu maal seete? Lola kan Oromiyaattis Amaaraattis Tigireettis ka uumamuu dura garaagarummaa siyaasattu gara qawweetti nama geesse. Qawween uummata keessaa baatee nageenya akka uumamuu ka barbaadamu taate sababni bu'uura lolatti nu geesse suni furamuu qaba. Mootummaan kana furuun barbaadu. Mootummaan maal barbaada? Cinaadha fangoo kennee cinaadhaan mallaqa kennee kaan sossobee kaan dirqisiisee harka kennisiisuu barbaada malee gadi taa'ee marii araaraa gochuun barbaadu. Kun immoo gaaf tokko Jawaar galfachuu danda'a, gaaf tokko Ammayyuu galfachuu danda'a, gaaf kan Aslii galfachuu danda'a. Garuu lola biyyattiif sababa kan ta'e rakkoo siyaasaa furuudhaaf mootummaan ammatti fedhiin qabu jechuudha. Garuu uummanni galuu jira, waraanni garuu jira akka gabaas garaagaraa irratti arginuutti godinoota garaagaraa irraa waraanni bilisummaa Oromoo galuu jira jedhanii gabaasanii kunin jijjiirama fiduu danda'a nageenya Oromiyaa keessatti fakkeenyaaf naga buusuu danda'a. Waan tokko ifa ta'uu qaba. Ani Oromiyaa keessatti Itoophiyaa keessatti namni tokko qawwee qabatee bosona keessatti akka hin barbaadu.
osoo hunduu galeen barbaada. Har'a warri mootummaa nagaa jettee tuni gaafa dubbii waraana bilisummaa Oromoo kaasuun biyya alaan ture. Abiy Ahmed aangoo qabatee ji'a tokko ture. Gaafa marroon waraana qabatee Eertiraarraa naannoo Wallaggaa galu ijoollee 30 qofa isa bira jira. Gaafa Abiy aangoo qabatu jechuudha. Gaafa sanirraa kaanee yeroo waannu maal jechaa turan torban lamatti daaraa goonaa jedhan. Yeroo 20 torban lamatti daaraa goonaa jedhanitti duula godhan. Akka waan ibiddaatitti bal'ataa Oromiyaa ol ga'ee jechuudha. Maaliif amma wanni amma galchaa jiran kun bu'aa buusuu hin danda'u maaf hin jedhe. Ani godheera bara 2019 ammayyuu hin beeku interviina godhaa ture yeroo sanitti 2019 waraana marroo jala jure keessa walakka ol galchine. Gaafsanis daba mootummaatiin akkasumas shakkii warri adda bilisummaa Oromoo qabuun waraanni hammi tokko hafe waraanni sun dacha amma bal'atee Oromiyaa seenee jechuudha. Waraana cinaan irraa muranii galchuun kuni yeroodhaaf olola torban tokkooti faayidaa qabaachuu danda'a malee yoo har'a namni 500 gale rakkoon siyaasaa dhiibbaan siyaasaa dargaggeessa kana bosona galchee sun yoo furamin har'a 500 yoo gale Oromoo 50 bosona galaa jira jechuudha. Nam 100 maqaa waraana bilisummaa Oromootiin Oromiyaa keessa jira bara 100,000. Hidhaa jechuudha. Dargaggeessa kana kan dhiibee galchee siyaasa marrooti miti. Waan marroon ideoloojii addaa qabaateef miti. Ajjecha hidhaa dhiibbaa bulchiinsi Oromiyaatiif federaala mootummaa Itoophiyaa irraan gahutu dargaggeessa kana bosona galche. Dargaggeessi kuni bosona akka galu. Kabiraammoo deebi'ee akka hin seenne yoo barbaadamu taate rakkoo siyaasaa jalqabumaa lola seesisan furuun dirqamata. Akkuma jettee duraan atilee yaalti. Barkum 2019 gaafa sammuu bu'an buuf. Warri deebi'ee bosonaa deebi. Kan hin hidhamanii kan hin ajjeefamanii gabaas jedhutu jira. Kama kanaaf ka gaafas maaltu ati godha? Warra galuu jiruu fi ka gaafas gali. I think Einstein na fakkaate. Waan wal fakkaatu irra deebi'anii tolchanii bu'aa addaa eeguun maraatuudha jedhan. Barsan yaalii goonee hin taane. Ammallee wal dhibbee ijoollee jidduu jiruun saba adda addaatiin ijoolleen galaa jirti. Gaariidha kun. Ani kun barreessetti ijoolleen amma galan kun dura wal lolaniiti. Murnooti adda baanii Oromiyaa keessatti lola godhanii nama keenyas rakkisuurra ofiifillee dhiiga olliisuurra galuun isaanii waan gaarii jeesin amana. Garuu rakkoo Oromiyaa keessa lola Oromiyaa keessaa kanaaf furmaata ta'uu hin danda'u. Rakkoo kana kan uume wal dhibdee adda bilisummaa Oromootii fi OPDO yookiin immoo OPP jedhan jidduutti uume tokko. Lammaffaa murtii Abiy Ahmed abbaa irree ta'uudhaaf jecha dirree siyaasaa biyyattii dhiphiseetu kanatti nu fidee jechuudha. Kanaaf dirree siyaasaa bal'isuu marii araaraa wal amantaa humnoota siyaasaa jidduutti. Abbaa OPDO jidduu qofa miti. Murnoota Amaaraa wajjinis, murnoota Tigraay wajjinis rakkoolee siyaasaa mariidhaan political bargain godhanii yoo kan furin taate kaarra bosona jiru yoo gale borummoo kala dachaadhaan galaa jechuudha. Remember Abbaa kan hoogganaa ture Daawud Ibsaatii fi Abdii Raggaasaati. Daawud Ibsaa siyaasaa hooggana. Abdii Raggaasaa ajajaa waraanaa ture. Isaan Finfinnee galan. Warri shakkite ijoolleen hammi tokko bosona galte jechuudha. Har'a osoo marroonuu galee Oromiyaa keessatti nageenyi bu'uu hin danda'u hamma wal dhibdeen siyaasaa bosona nama galchuun adda furmaata argatanitti. Jawar wal dhibdeen siyaasaa kun dhiifama ammayyuu akkamiin furamuu danda'a? Fakkeenyaaf gaafa biyya galtanii wanni ijaartanii turtanii maqaan isaa gaaddis hooggansa Oromoo jettanii ijaartan. Paartiilee biyya bulchurraa, paartiilee mormituurraa, jaarsolee ijaartanii walitti fiddan. Kaayyoon isaa maal ture? Maafi baay'ee fi galmaan ga'uu dadhabe? Kaayyoo baay'eef maaf galmaan ga'uu dadhabe? Maaltu yoo fakkaate? Akka nuti yaada turree fi akka itti abiifaa yaada turan gargar ture. Nuyi sinni abbaa irree EPRDF dadhabee kufee qabsoo ummataatiin kufee warri jijjiirama hoggannee gara fuulduraa dhufes nu warri jijjiirama finnes amma booda walii tumsine wal hubanne walii obsine biyya gara dimokiraasii ceesisa hawwii jedhu qabna turre hawwii saniin deemaa turre. Isaan garuu karoora biraa qabaachaa turan. Ifa ture jalqabuma warraa jechuudha. Mormaan ture kobeetu. Adadaan isaan irree abbaa irrummaa cimsachaa deeman. Nummoo yaalii irree isaanii san amma tokko dhiibbaa irra goonee daandii baaburaa gara dimokiraasii geessuurraa akka hin baaneef shaakalaa turre jechuudha. Deemnee ka yaalle sunis wanni hin ta'iniif maali? Nu gaman harkifne isaan gaman harkisanii gaaddisnillee bifa saniin laamsha'uu danda'e. Kanaaf rakkoon kana ture. Asirratti xiyyeeffatamaa waa dabaluudhaa fi warri mootummaa maal jedhu akkuma nuti dhufnee aangoo qabanneeti
mormii mataan isaa ta'u gargaarsa biraatiin isaa ta'u paartiilee mormituu waggoota dheeraa falmaa waan turee fi amma carraan keenya aangoomtu dabarsituu qabdu jedhanii aangoorratti hodhamneetu. Kanatti paartiilee mormituu irra deddeebiidhaan qeequ. Maal deebiin kee? Aangoonutu wayyaan irraa fuudhee harka isaan kaa'e. Osoo barbaanne aangoo maal argatu? Dhugaa yoo dubbannu taate jiru ta'u jira leencuu jira. Yoo barbaade Abiy waggaa 10 bulchu. Garuu tokko gaafiin uummataa akka deebi'u. Lammaffaa sirna demokraatawaa sabaaf sablammoota biyya sanii haqa isaanii bifa walqixxummaadhaan kabachiisuu danda'u. Fiduu qaba. Yaaliin hanga ammaatti murnoota adda addaatiin aangoorra qabataniin sirna abbaa irree tursiisuudhaan yaalame biyyattii laaffisa. Hariiroo hawaasa biyyattii sanii addaan fageessa. Jeeqaa waan deemeef bara amma aangoon Oromoo harka seenee jedhamu kanatti a better model, a better vision biyya saniif qabaachuu qabna yaada jechuun jechuudha. Warra gaafsa isaan gargaaree dhiisi warri isaan irraa shakkii qabaachaa ture. Daawud Faanis ta'e warri biraatis aangoo isaanii hin barbaanne soba kun. Yeroo isaaniitti aangoo mootummaa kanaa osoo barbaadame hin argatan jechuudha. The principal natu murteesse hunda isaanii caala that was me. Opinion keessaa humni jijjiirama aangoo qabachuu qaba jenne kitaaba keessatti nagartan. Warra TPLF wajjin negotiate goone ugee bitu sam. Hin turre bara isaan hin sobu warri garaagarummaa qabna hogganoota Oromoo adda addaa wajjin jiran. Kanarratti garuu namni yeroo sanitti aangoo nuu kennaa jedheen hin jiru. Bakki wal dhibdeen dhufe maali? Kallattii gara fuulduraa irratti isaan sirna abbaa irree ijaaruu barbaadan humnoonni biraa garuu lakki sirni abbaa irree hangammaa murnoota TPLFnis murnoota Dargiinis murnoota Haile Sillaaseenis yaalame biyyatti ni miidhamalee hin fayyadne. Kanaaf gara dimokiraasii ceenaadha. Garaagarummaan guddaan kanarraa dhufe. Amma haala majiruun tarii paartiileen mormituu siyaasaa turanii ibsa baasu malee sochiidhuma irra jiranii jedhanii qeequ. Ati akka hoggana paartii mormituutti maadha deebiin kee tarii isumaan wal qabsiiste immoo ministeerri muummee Abiy gara aangootti yeroo dhufanii maltii paartii dimokiraasiin akka babal'atu akka utubam deddeebiidhaan dubbataa turanii sun booda keessa akka ta'an jirre argaati jirra. Garuu akka paartii mormituutti eessa jirtu sochiin keessan maalirra jira? Paartii mormituu akkan sochoo EPRDF dura akkan sochoo ni danqa ture. Kuni garuu mootummaa duriyootaati. Sochii mootummaa shiftootaati duriyyoota qofa miti. Fakkeenyaaf kaafaawwan wajjira qabu ture na qabxeerra. Hoogganaa jiibsan fuudhanii achi buutee isaa dhabamsiisan. Warri abaa'oo guutummattuu wajjira isaanii hin qaban. Kanaaf sirna akkasiisan keessatti sochii paartiitiin godhe jechuun lubbuu namaatiin taphachuudha. Kanaaf kaafaawwan gaba kaafaawwan ta'e fudhatu taate caasaa cimaa qaba lafa jalaan ifatti wajjira banee akka sochoosuu gadi taate lubbuu ilma namaati irratti murteessuudha. Kuni warra battee ajjeesedha. How can somebody kill battee? Sirna battee ajjeesee irra biratti ammayyuudhaan dhaqiitii ambotti wajjira baniiti kaafaa bakka bu'u jechuun guyyaa adii du'a sirratti muree ilmaan kee immoo yataama gochuudha. Kanaaf kan sochiin paartii hin jirre malee paartiileen jajjaboon jiru. Ammallee jiru caasaas qabu. Caasaa san garuu lafa jala hojjenna malee ifatti baafnee yoo hojjennu taate ilma namaa archisiisuudha. Kan gama dimokiraasii malti paartii jettee Abiy Ahmed dhiiga isaa keessa wanni dimokiraasii jedhu hin jiru. This was very clear to me gaafa inni Ameerikaa dhufee waliin haasofne. Maal haasoftan yeroo tarii? Yeroo TPLF negotiate godhaa ture yeroo sanitti. Maqaan isaa hoggaa dhufu nama amansiisuudhaaf gara Ameerikaa dhufee ture. Bilbilaan hoggaa haasofnu I think on the second phone call sirna mootii ijaaruu malee sirna dimokiraasii ijaaruudhaaf hawwis karooras fedhiis akka hin qabne naa ifa ture jechuudha. Yoo yaadattan wanni mormaa ture kanarraa ergan biyya dhaqee immoo itti dhiyaadhee baay'ee yaale. Namni Abiy sirna dimokiraasiidhaaf fedhii qaba jedhu yoo jiraate nama sa'aatii akkasii wajjin haasa'in qofa jechuudha. Kan ammoo kanatti qabatamaa waan agarreedha. Akkuma jecha Jawar kitaaba keessatti walgahii kan keetiif kaabii bal'inaan ibsita. Gaafa inni Ameerikaa dhufee wantoota keessa ibsitu namni achiin akka hoogganaa Prime Minister biyyattii ta'uu isan feetan akka warra gaafa sochii sun geggeessetti Lammaa Magarsaa yaaddanii Abiyyiin ammoo gaafas akka Chief of Staff ta'uutti jetteen atin. Sunitti rakkoo sanii ta'e sunitti relationshipiin keessa akka hin hojjen yookiin haaloo si ba'uuf fakkeenya hidhamti fa'aa jettee yaadda? Garaagarummaan keenya fundamentaalii Oromiyaa fi Itoophiyaa ani uumuu barbaadu akka uumamtu barbaaduu fi Abiy uumuu barbaadu garagara.
أنا إثيوبيا في أوروميا أمتون زي كذا جيران حتى ثاني إجماع والمري negotiation وقانون ثاني يدود قدامون سيرني ديمقراطية سبدانيسا التجارة من التجارة مو فين كابزا يجولون ما غير ركاسة أبي مو أبجو هذا سات الركاسة موتي توبيا تو موتي كوركي بسنا بايرة كعبر رأيني كتاي هم قبل يدتي نمني إسا فارسا إسا أندادا ساجرا تجارو برباد. That was very clear to me from day zero. Yeroo sarama namoota hundatti ibsaan ture including maatiin kiyyaa'u boleetiin xiyyeeta akka egaa namni hedduu mirgaanni gara aangootti dhufusanii qeequu itti fufnaa aboon irraa callisii nu amma Oromoon aangoo nu qabatee jira mee kanumallee rahaa ittiin goona ittiin gammanna dhiisii naan jechaa ture it was very clear garaagarummaan keenya kanarraa ka'eeti kan dhufu hidhamuunis ta'e wal diddaan hunduu kan dhufu fundamentally world view society nuti uumuu barbaannu garaagarummaa qabuuf. Tari amma gaaffii duratti kaasirratti waa'ee ministeera muummee waa dubbatteetta. Erga bitti galtee booda immoo mootummaa kana kursii jalatti